Akkam jirtu hordoftoota toora kanaa, ani gaaddisaadha. Fundamental of Programming yookaan barumsa C++ programmii kutaa 4ffaa isin qabaddee dhiyaadheera. So mata dureen nuti har'a ilaallu waa'ee switch statementiidha. So switch statement kan inni jedhameef sirriimti isaa decisionii tokko yookaan murteessuudhaafi kan nu gargaarudha. So wanti conditioniin tokko dhugaa yoo ta'e wanna tokko hojjeta. Inni lammataa dhugaa ta'e immoo isa tokko hojjetaa jechuudha. So konseptiin isaa asuma akkuma switchii elektirikii sammuu keessanitti qabachuu dandeessu. So geetiin nuti qabnu kiloostii yoo ta'e ifa arganna. Yoo miti ta'e immoo ofii open circuitii wanna ta'ee fi ifaan hin jiru jechuudha. Ifaan hin jiru. So switch statementiin illee akkuma kanatti dalagaa jechuudha. So on off goonii wanni fayyadamnu jechuudha. Garuu switchii ibsaa irratti amma kuni lama qofa. Onif ofii qofa yoo ta'e. So amma barbaanne fayyadamuu dandeenya jechuudha pirogiraamii irratti immoo. So limitation hin qabnu jechuudha. Kun kan ifaa qofaa fayyaduu danda'u kun jechuudha. So on offiin isin asirratti argitan kun. So switch statement hundumtuu pirogiraamiin keessatti statementii nuti barannu hundumtuu bifa flow chartiidhaan ibsamu. So switch statementii keessatti jalqaba expressionii evaluate goonu qabaachuu qabna jechuudha. Switch jenne wanta check goonu. So this is the case. Switching kuni kan inni hojii isa kan hojjetu yoo himi kun dhugaa ta'edha. Keesii waaniin kuni satisfaay yoo ta'e statementii isa kana nu hojjeta. Isa booda hin baa jechuudha dhiisee yoo rakkaan. Yoo inni kun dhugaa ta'e immoo kan hojjete asii hin baa. Open circuitii tira waan ta'eef addaan. Sadaffaa yoo hojjete akkasuma. Warri kanaan hundumtu olii yoo soba ta'e immoo as keessaa kan evaluate true kan ta'e yoo hin jiru ta'e. Kallattumaan asii hin baa jechuudha. So yeroo sanaa default statementiitu baa jechuudha. So I hope yeroo koodii aan barreessinu sinii galadhee yaadame gara koodii taatee. So hashing crude.io stream.h beektu pirogiraamii yeroo barreessinu yeroo hundaa kanaan eegalla. So pirogiraamiin keenya immoo balbala qabaachuu qaba karaa seensaa maalii fi maashiniin eessa akka jalqabutti himuu qabna asirraa jalqabiitii hojii kee hojjedhu inni itti himuu qabna jechuudha. So amma waa'ee switch statementiitti dubbachuuf deemna. Wanta switch goonu qabaachuu qabna. So let's problemii wayii uumaa wanta switch goonu hojjechuu dandeenya. Fakkeenyamee namni yoo qubee aagalte bayyaa dhiyaa baasu pirogiraamichi. Namni yoo baagalte immoo baacaa'edha. Yoo namni caagashe immoo caalaa jedhee nuuf baasu. Just yoo inni waan biraan xunnate immoo yoo inni waan abaa caadaa kanaan ala galche qubee biraa galche immoo meekaanii hin arganneen. So amma switch wanna goonu variable tokko create godhanna. Variable ittiin sun inni namni galche A yoo ta'e. Output isaa abbayyaadha. Yoo B ta'ee output isaa baacaadha. Yoo C ta'e caalaa. Yoo isaan ala ta'e immoo hin arganne jechuudha. Okay? So kana gochuufi variable qubee fudhanna yoo ta'e character inna jenneerra. Yoo lakkoofsa ta'e immoo int inna. So int input jechuu dandeenya. Kun variable name'idha any name yookaan give it any name. So harkaa fudhanna meenna meekka galchutti. See out. Enter your choice. Yookaan hin oromeessiname filannoo kee galchi yookaan seensisi. So namni dubbisee akka galchuuf. So wanta namni kiiboordii irraa press godhe immoo fudhachuu qabna keessatti. Isama maal goonaa siyyiin inni input jedha. So kana jechuun maalidhaa yoo raanfattanii ture. Kun qaxxitaa wanti si aawutii booda barreeffame mallattoo kooteeshinii gidduu jiru kallattiimaan iskiriinitti erga. Ajaja kun CPU'dha. Isheen kun immoo indilaayiniitti daballee erga kana baaste steppii tokko gadi bu'u yookaan interii pireesii godhi jechuudha. So kana kompiitarumatu interii ofiin nuuf tuqaa jechuudha kan jechuun indilaayin jechuun interii pireesii godhi jechuudha kompiitaraan. Yookaan immoo isa dhiifne akkasis gochuu dandeenya. Kun lamaan tokko new line jechuudha. Make new line after outputting this statement. Isa booda wanna namni kiiboordii irraa pireesii godhee interii rukute immoo. Fudhuuti asirra naa kaa'e. Kun immoo miimooriidha. Kaaraakter yoo jenne qubee aati amma zeddii paanchooshee maarkii nu fudhataa inni jira. So amma gaa kanaa switch goona.
switch statement ni sinar rabar tani sekarang. Lala, want keyword ni deh. Hundum tu color insa blue dah. Lala, car, int, include, origin, color insa. Yoro ku kurtan kanu ambar urin di sama. H chamber ayo fikir sda. Switch itu hanya guna beresin naski iset. Kung gamanu kanu switch gocu hendu kanada input dia ni. Warna mikel jajan. Switch guna. Yo ada payah. Yo bah teh. Kan yo cahate kan cari. So switching ni akan urut tulah bracket di bantai ni cuftu fizaris kohat. Switching kuni asih kasi amma si tenet timna wana teh. Kan ada cip program ini sekarang nujala aje kan. Wanti bana mi undum tu cufa mana ya program ini. Imbana mi cufa melala siti. Imban ne lumarat cufa malif kuni bal bala beri ke nyati program ini nyati wana teh. So amma gak case sana list dikor. Case ni case yo ni nami gal cisun. Ate mal jenna see out abaya yo abaya basin ini lain tidak berundai jasad so ega bas yo akan ni bas tidak berundai bab ni mal jen bayi bak as kisah yo argat ti tadi breaking aku frame ni kau cura program ni kisah ti break it cuni statement ti kisah oka wanda nanu tu kisah programming kenyo thale kapo kan mutasi sudah cura. So ini tanu mau kezi lama tamas kezi ambil berapa ni? Kawan ni garinya pula semati. Toko toko masih awal tu nami bayu galci mau mal jenah ni baca baca anu baca sih orang ni nami galci baca teh. Sekarang si break itu kan boleh sih itu negar sih negar agar rumah ni fikir breaki double over besok. Case ni tak fikir ni. Cahaya tu yang wanita nami galci sih. Baju single coat yang asyik tikin cuma ni lah, kubi orang nanti. Tulak kosat ini nombor baju suka hezi nun. Ibu nama itu kau kerja bayar naik. Waktu itu kanah single coat yang single jenuh jono. Baru reform atau usaha komputer ati marah nun. Single coat yang kau kerja ni tu. So see out. Jala. Jala. End line. Ega bawah timu bias kisah. Bias kah breaki kan nungkin nyuvi. Programming kenya. Utali be na nukan ada food. Akan ni nana kan, fama tu wan ni berana sih tiba resi ni rata, wan asih tiba berbino je cuti kah cut. Malif kuno gayar kata, isakan ni lalu yerogu muka buka di bui. Akan ni bawa je juga wan bracket ikan lagi sa utali bain. Ergo utali bain masih tu cuma antai fi asih tu wan nombor resi ni tu fiu cuti kah cut ati bui. So breakin nanti akan. So yo nami kubai kan asalnya ni nala gel cuti, yo margu juga wan. Default iran ni mo. Kezi mesti default. Jom nami isakan anak lagi cepat. Sorry. What the hell? Keyboard dinner it. Default. Kau ini nari. So default itu tu eh, lecun. Warna kena undan. Oli itu tu kan. Karena kisah undum disanin alayona mikelci dah tahu dan dah wan fe iyo te e isa kena nabasin wan ni kali wan ni sensis dogo kora aku mau password ini nama yang juru testi ceki gua cuci dan dengar juru so this break me compile gua ni ayam lu iriring kamu so running gua dama run erong gua lu. Aku meduan depan ni, wanti screen ni ratar gini susah siapa tiga kabudan. Bakasi ini injur tu mau karsari serbasi, serbit blink gua tiada. So filan no case ini. Ayong gal cema switch statement ini ku mal gua cuka apa? As kesa irosinu, abayana bahasa cuma mal fima kana dugaara, casing ku dugaara. Asa boleh mal gua imbas kaya uta ni, bakar nu mesti cuda program ini. Yo kawan beras tiba resini rayu teh, isa dufino bahasa cuma. So abaya ini inu me. Hemat juga ada. Breaking kuni akan nalar bau gote cut. Itu um breaking kan balde sese mal tu fayu itu nifik balde sese. Karena ega bahasa bahasa tu fir ini dah ada. Biar skesa orang cut programming ni. Dok. Kerja ni rakina sa. Abayas bahasa ira. Bintansi mal nu bahasa tu fir. Baca as bahasa. Kalau kan nu agasi ni al. So seri pun tu tuiru kes statement fayu ramu breaking jira cuka baju. Breaki kesu kam. Akan utale boh fitur. So as kisa yo cahate ma mal bas. Cahala jadi basa tu. Cahala aku mungkin tengkar. Okay.
ammamoo waan achirra hin jirre hin seensisame. Waan filannoo keenya keen jirre. So amma zeddiin hin jiru as keessa. Keesii zeddeedhu hin qabnu. So maal nu baasuu qabaa? Dogoggora seedhu nu baasuu qabaa jiru. Waltacha keen jirre yoo galchine look. Wanni seensistee dogoggora achaa jiraa jiru. So switch statementiin waan akkasiif nu barbaachisaa jiru. Akka meenuutti namni yoo kana godhe kana naa godhe. Yoo kana godhe kana godhe. Yoo kana godhe kana godhe seedhu jechuudha. Meemu kanuma pirogiraamii biraa taa'ee jiru. Mee pirogiraamii ida'uu hir'isuu baay'isuu wanta nuun galchin irratti hundaa'e hojjetu haa hojjennu. So fakkeenyaaf interdeen amma vaariyeebilii lama dikileer godha gaama. Lakkoofsa ida'uu baay'isuu hiruu kan hojjetu jechuu deemu. So int a b. So lamaansaa inputii goonii fudhannaa. So lakkoofsa jalqabaan jedha kanasumatti jijjiiruuf deema. Yeroo qusachuuf lakkoofsa jalqabaa seensise. So inputiin keenya jalqabaa jedha. Yoo waa lama walitti daana taanaan inputii lama qabaachuu qabnaanidha. Lakkoofsa lammataa seensise inni immoo biidha. Sanamii lammata irratti galchi fudhanna. So amma gaa switch kan nu goonu filannoo kee galchiidha. Amma ida'uummoo hir'isuummoo maal akka inni barbaadu si yaa'utu. Maal hojjechuu barbaada? End line. So I want to see in this one choice in ammoo kana. Choice. Okay, variable barbaadna gaa ammoo kana. Namni yoo mallattoo ida'uu gashee ida'uu akka inni hojjetu. So character yaadnis choice hin jedhee. So kun choice taatee jechuudha. So wanti namni galche. Ida'uu yoo ta'e ida'uu jennee abaafnu. Ida'uun ni ta'a. Ida'uun wal qixaa. A plus B dhani. Dhume. Yoo namni mallattoo hir'isuu gashee immoo. Hir'isuun ni ta'a. A minus B. Okay. Sakaanis akkuma kanatti itti fufuu dandeessu. Yoo namni baay'isuu galche immoo mallattoo baay'isuu galchees yaa'u baay'isuun ni ta'a jettanii A times B and the line. Wanna biraa yoo namni galche immoo dogoggortee ta'e nama bakka. Hiriiriin qabummaa. So amma gaa lakkoofsa jalqabaa seensisedha jira maalii fi si yaa'utiin jalqaba barreeffame isa kana wanna ta'eef isa booda bakka karsariin sirbitu maa jechuudha inputii eeggachaa jirti fudhachuuf. Kanaaf asii sirbaa jirti amma. Indi laayinii waan gooneef agartanii gadi bu'ee sirba. Ituu indi laayinii asiin jiru ta'e addanaa sirba kun. So amma shaniin galche isa jalqabaa. Shan erga fudhate maal godhaa isa jalqabaa lammataa na gaafate. Isa lammataa seensisedha. Afuriin godhe. So amma maal naa godhaa na gaafatama ammoo choyizii na gaafataan. So maal hojjechuu barbaaddadha. So ida'uun barbaadi mallattoo ida'uun galche. So ida'uu yoon galchee isa ida'uu kana naa hojjetaa. Output isaa naa baasaa jechaadha. Riizaaltiin ida'u sagal jedhee. Mi'aa ilaallu. Ida'uun ni ta'a sagal jedhee naa baasee jechuudha. Akkuma kana baay'isuudhaafis yoo goone isas nu hojjetaa jechuudha. Amma lakkoofsa lama shaniin jedhee. Zoomiin godhadhee. So shaniin galchee bakka salammata afur. Filannoon kunimmoo baay'isuudha yoo ta'e 20 dhe naa baasaa jechaadha. Baay'isuun 20. Okay. So akka kanatti switch statementii fayyadamuu dandeenya. Faayidaa isaa booda gara proojektiitti yeroo deemnu gara erga waa'ee faankshinii ilaalleeti menuu akkamitti akka ittiin hojjennu pirogiraamii keenyaa fi ni ilaallaa. Dhumarratti sooftiweerii hojjennee akka inni seetaappiitti jijjiirame namni fe'achuu danda'utti akka jijjiiranis ni ilaalla. So irrumaa jalaan deemna. Warri sabiskiraayibiin godhin jirtan sabiskiraayib godha. Galatoomaa. Kutaa ittaan waa'ee duwwaa'ilii waliin ilaalla.